Bismillah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota jaallatamtoota maatii koo warri chaanaala Murayyaan jalatti argamtan. Akkam jirtu, akkam ooltan, nagaa keessanii? Baga nagaan oolfatee onessin gahe. Jirtu jabaatti ulmaan ayyaa, anillee nagaa jira, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Siillee baganaa jiraattanii. Mee qorri kun akkam isin bira? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waqtiilaafi leeli wannahaar jedhe rabbiinu. Rabbii halkanii guyyaa wal jijjiiru, guyyootii qanii wal jijjiiru, subhaanallah, inni guddate kan saati. Guddinni beekumsi kan saati. Duraanii naa duraanii tokko ji'a 2 ji'a 3 dura akkas ho'a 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 ajaa'ibaa tokko nu fixaayyuu. Ho'a kana san jenne, subhaanallah ilaaziim, mukayyifa malee kan taa'uu hin dandeenye ho'a ajaa'ibaa jira. Amma immoo rabbiin qorra isaa kana fidee qorri narraa fa'i. Qorri narraa fa'i, subhaanallah. Laa ilaaha illallah, wallaahi akkaan sirriitti qorra. Ilaa jismii namaa keessa akkatti nama urgufa, wallaahi rabbiin nu haa tisku. Uffadhaa, warri immoo dafaa qabdan immoo naa hojii keessan fixxanii akkas jettan. Ho'ifadhaa malee sirriitti qorra. Rabbiin qorra kanallee qorra kheyrii, qorra barakaa, qorra nun darare rabbiin waa godhu. Nama hedduu dhukkubaa jira, rabbiin haa fayyisu. Dhibamaa musliimaa kulli rabbaa fayyisu. Wallaahi zamana duraa tokko qallaalee kan nun dhukkubne saada rabbiin nun dhukkubne. Egaa qorra kheyrii rabbiin waa godhu inshaallah. Dhukkuba qalbii ka jismii rabbi najaa nu haa baasu, yaada keenya muraada keenya hunda rabbi nuuf haa guutu. Aafiyaa booda dhibeen hin jirre rabbi hunda keenyaaf haa kennu. Rabbiin yaada keenya muraada keenya hunda keenyaaf haa guutu. Rabbiin inshaallah nu jaallatee hojii keenya kulli nurraa jaallatu. Toltoo hojjechuu rabbi nuuf haa laaffisu. Hamtuurraa immoo rabbi nu haa fageessu. Rabbi nu jaallatee hojii keenya nu haa jaallatu. Hojii keenya nurraa haa jaallatu amshee rabbiin keenya subhaana wa ta'aalaa, yoo nu jaallate badhaane waan dhabne hin qabnu. Rabbiin ikhlaasa nu haa kennu. Dilii keenya xiqqaa guddaa ka beekaa hojjenne ka itoo hin beekin hojjenne rabbirra nu haa taru. Nu ilma namaatiin mucucaannaan dogonkorraa otoo hin taane waa yookiin nama amannaa. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa kheyrii malee hamtuu waan tabaalame kulli kulli irraa nu haa fageessu hunda keenya. Haafizal quraana rabbi nu haa godhu, warra kalaama rabbii kana quraana mi'aawaa yeroo qara'an quraanni rabbii kun hin mi'aa, yeroo dhaggeeffatan hin mi'aa, dhaggeeffatanii hin quufanu. Aboo rabbiin subhaana wa ta'aalaa warra matni maanaa isaa beekee sirriitti baree barsiisu rabbi hunda keenya nu haa godhu. Warra inshaallah lazbi bichaan lazbi bichaan qaroo miti. Warra taajuuda isaa eegee bareechee qara'ee guyyaa qiyaamaa sitti harfii isaa eegee qara'ee qara'ii rabbiin guyyaa qiyaamaa qara'ee akkuma guyyaa qiyaamaa akkuma addunyaa irratti bareechitee qara'u sanatti qara'ee warra nuun jedhu rabbi nu haa taasisu. Rabbi jahannamarraa nu haa taqu. Rabbi jannatal firdoosii nu haa waffaqu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yeroo kadhattanu jannata jannatal firdoosii kadhaa. Janna firdoos kun maasha Allah irra caaltuu jannataati, ollaa nabiyyii keenya sallallahu alaihi wasallam. Nama sunnaa nabii keenyaa rasuula rabbii keenyaa hordofeellee boru ollaa isaanii ta'u rabbi nu haa godhu, shafaa isaanii rabbi nu haa kennu. Rabbiin nu jaallatee hojii keenya nurraa haa jaallatu. Rabbi jaalala isaa nu haa kennu, jaalala nabiyyii keenyaa nu haa kennu, jaalala obboleettii obboleessaallee rabbi nuuf haa kennu. Rabbiin warra xiqqaa isaatii rahmata godhu, warra guddaa isaa kabaju rabbi nu haa taasisu. Rabbi beekumsa nu haa kennu, imaana kaamila nu haa kennu, riskii waasi'aa nu haa kennu, rabbi taqwaa nu haa kennu. Biyya hambaa kana keessaa warra riskii barbaacha bahee dunyaa diiniidhaan taqwaadhaan beekumsaan umrii dheerinaan aafiyaa guutuudhaan biyya ofiitti deebi'u rabbi nu haa godhu. Warra boo bismillaahi bahee alatti hafuu miti. Meeqa jira kan bahee alatti hafe? Meeqa jira kan bahee alatti hafe? Kaan qurxummiin nyaate, kaan mana hidhaatti du'e, kaan immoo daangaa kanarratti dhuma. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbi najaa nu haa baasu. Obboleewwan keenya kanas warra lukaan biyyaa yaa'anu kana rabbiin achumatti riskii bal'oo isaaniitti kennee achumatti itti bal'isee biyyum sanatti Itoophiyaa sana biyya nagaa rabbi godhee biyya keerii rabbi godhee achumatti riskii itti banee kan jiraatan rabbi haa taasisu. Dargaggoon keenya, dubartiin keenya, dhalaan keenya biyyaa yaa'anii, wallaahi biyyaan baa kana lukaan biyyaa yaa'uu miti gizee ammaa kana. Warrumti kun waraqaa qabu warri karaa xiyyaaraa kanaan dhufee manni namaa biyyi namaa khayrii hin qabu yaa obboleewwan amaanaa. Yaa obboleewwan imaanaa wallaahi kabajnis ulfinnis jireenyi gammachuun wallaahi maatii ofii faana jira. Garuu biyya ambaa kan dhufu waan hin gammade keessaani jechaadha. Wallaahi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Diinii nabii kana diinii bareedduu kana tooyida bareedda kana barree kanaaf na gammachiisa malee dhugaa rabbiin siniin jedha obboleewwan imaanaa. Biyyaa bahuu uma nama hin gammachiisu biyyaa bahuun jechaadha. Birriin biyya kanaallee barakaa hin qabu. Subhaanallah bakka sammuun keessan homaa ammoo rahaan argattan. Maatii yaadduu waa meeqa jira homaa wallaahi dunyaan sana ishii sanumaan guuttu. Garuu ammuma hojjettan kanatti dafaa lafa bitadhaa mana ijaarradhaa biyya keessatti galuu yaalaa. Warri hin heerumne immoo heerumuudhaa yaalaa. Warri hin fuunes fuudhuudhaa yaalaa. Gizeen wallaahi dhaabatee nama neequ yaa obboleewwan. Yaa obboleewwan koo qaqqaalii keessattuu warri shamaraa jechaadha. Dhugaa umriin dubartii kun gabaabduudha. Dhiirri waggaa dhibballee yoo ta'e nun fuudha. Dhiirri maa waa tokko jecha hin qabu. Aybii hin qabu. Wallaahi wallaahi dhugaa rabbiin siniin jedha yaa obboleewwan koo. Dunyaan siniin gowwoomsini. Dafaatii waan qabattan guduunfadhaa galaa biyya abbaa keessanitti heerumaa bultii gaarii rabbi isinii haa kennu warra hin heerumne bultii barakaa rabbi isinitti haa ijaaru waan qabattan keessa barakaa rabbi isinii haa kaa'u. Gisee ammaa hunduun hojjetaa hunduun taabaa dhugaa rabbi inni guddaan hojjetus inni xiqqaan hojjetus walum qixxaate barakaa dhabame. Laffa'uu bichaa miti mee yaa obboleewwan qaqqaalii. Barakaa kadhaame barakaa rabbi keessa nuuf haa kaa'u. Manallee haara galfii rabbi isinitti haa ijaaru. Lafa bitadhaa mana ijaarradhaati. Birrii keessan asii achi bajaa bajaan godhina. Nuyiin kun wallaahi qalbiin keenya kan wallaahi hin dandeenyu qalbiin keenya laaftudha. Nama rakkate yoo argate yoo argine nama beela yoo argine bakka dandeenyee biran tarru maaliif akka ta'e birriin kun khalaas inni argannu ol cirree gad cirree mana zarree achi kunnees harka duwwaa dhaabanna yaa kennuu hin kenninaa jechuu miti akka qaba. Waan xiqqoo irraa keewwadha waan xiqqoo immoo waa guduunfadha yoo bira biyya galanii namni biyya kana baree birrii qabatee baree harka duwwaa galee biyyatti wallaahi sammuun keessa nagaa namaan taatu jechaadha. Ani ofii kootiif hin arge waan ta'eef as turee yeroon galuu boqonnaadhaa ji'a ji'aaf jechaadha. Birrii amma feetan qabattanii yoo galtan birriin biyyatti barakaa hin qabu. Wanti biddamu wanti bitamu wuddii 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 dhugaa rabbiin isiniin jedha. Murteeffadhaatuma galaa mana ijaarrannaan galee ishiin heerumne galeen heerumaa. Yoo birrii qabaattan immoo galeen nagadaa waan akkanaa banadheedhaa malee biyya namaatti lammata deebi'an jedhina. Biyya hambaan umrii namaa fixa yaa obboleewwan imaanaa. Ilmoo tokkoof lama dhaltanii guddisuu isinii wayya rakkattanii dhugaa rabbiin isiniin jedha. Yeroo salaattanu yeroo zikirii gootanu rabbii keessan kadhaa salaatati. Tarallee halkan qixxee fa'i kaa wutirii sagadaa wutirii immoo daraan namaa nan dhiisina. Wutirii salaanni sunnaa akkaan rabbitti nama dhiyeessa waajiba bichaa sagaddanii hin dhiisina. Rabbii keessan kadhaa zikirii godhaa hamtuu irraa fagaadhaa. Hamtuu waan tabaalame kulli irraa rabbiin nu haa fageessu ka qabanne keessa rabbi barakaa nu haa kaa'u. Haftee umrii keenyaa jiruu keenyaa keessa rabbiin barakaa nuuf haa kaa'u. Kan dhalate rabbi nu haa guddisu. Kan dhalatee guddatu immoo rabbi nu haa kennu. Haafizal qur'aana rabbi nu haa godhu. Beekuma rabbi nu haa kennu. Rabbiin jaalala waliilee nu haa kennu. Walii galtee nu haa kennu. Walii galee nu haa tolu. Waan sodaanne waan hamtuu ta'e rabbiin subhaana wa ta'aalaa achumatti nurraa qabu. Imaana kaamila rabbi nu haa kennu. Riskii bal'aa rabbi nu haa kennu. Aboo taqwaa rabbi nu haa kennu. Rabbiin qalbii keenya quluubii keenya gannu haa dhaabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني على ذكرك على شكرك وصيباتك يا رب العالمين. اللهم إني على ذكرك على شكرك وصيباتك يا رب العالمين. اللهم رحمتك أرجو اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. أسلني شأني كله لا إله إلا أنت يا رب العالمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف أقدامنا على طاعتك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم إني نسألك الجنة، اللهم إني نسألك الجنة، اللهم إني نسألك الجنة، اللهم إني نسألك الجنة إلى جنتك جنة النعيم يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار يا حي يا قيوم يا سميع الدعاء يا غفور يا ودود يا رحمن ارحمنا يا رزاق ارزقنا يا تواب تب علينا يا رب العالمين. اللهم إني نسألك من الخير كله، اللهم إني نسألك من الخير كله، ونعوذ بك من كل شر، ونعوذ بك من عذاب النار وعذاب القبر يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار يا ذا الجلال والإكرام يا قوي يا متين يا سميع الدعاء يا كدتما كنتي كدتو ati kadhatamaa ati beekaa nuti wallaaloo nu ilma namaati ijji keenya bishaanii garaan keenya midhaanii yaa rabbii kiyyaa nuti yaa rabbi yaa rabbi diliirraa yaa rabbi qulqulluun taanu qulqulluun si bichaadha yaa rabbi yaa rabbi kan hanqina hin qabne kan guutame si bichaadha yaa rabbi qalbii keenya kan nu dhaabi yaa rabbi beekumsa nuu kenni hamtuu nurraa qabi yaa rabbi sharranyaa miqqanyaa nurraa qabi kheyrii dunyaa akhiraa nutti qabi yaa rabbi kiyya si kadhannee umrii dheertuu riskii bal'oo yaa rabbi nuu kenni yaa rabbi xiqqaa keenya nuu guddisi beekaa keenya immoo yaa rabbi nuu bulchi yaa rabbi ilmaan keenya bakka barakaa yaa rabbi bakka gaarii nu qaqqabsiisi yaa rabbi yaa rabbi ija keenyan yaa rabbi ija keenyan waan gammachuu malee waan kheyrii malee gurra keenya nu dhageessisin ijaa waan kheyrii malee nu laalchisin yaa rabbi haraama nyaachuu haraama dhuguu haraama hojjechuu irraa yaa rabbi najaa nu baasi yaa rabbi harka nuu ta'e luka nuu ta'e ija nuu ta'e gurra nuu ta'e yaa rabbi ka rakkate rakkinaa baasi ka beela'e beelaa baasi yaa rabbi kan saatii kan cinqirra jiru cinqirraati baasi yaa rabbi hin dandeettaati quwwaa keetiin biyya keenya sana biyyattii Itoophiyaa kana yaa rabbi biyya lamlamii Makkaa Madiinaa nu godhi biyyatti baqatanu biyya dhiiraa dhalaan keessaa yaa'ee biyya hambaa kana keessa faca'ee dhufe sitti rakkatoo miti biyyum keenya sanatti yaa rabbi hojii barakaa hojii kheyrii nuu yaa rabbi achitti nu humiti yaa rabbi lola kana xoorinnatii kan dadhabne isgoo yaa rabbi isgoo abeet gooftaa ko yaa rabbi abeet kan kadhatanu kan itti hirkatanu si malee hin jiru gooftaa ko wal nyaachuu wal loluu wal jibbuu kana najaa yaa rabbi nuu baasi wal jaallachuu tokkummaa yaa rabbi nuu kenni yaa rabbi meeqatu ilmoo isaarraa hidhame meeqa mana hidhaatti dararamaa jira uummata keenya warra mana hidhaa biyya keessa biyya alaa dararamaa jiru hundumaa yaa rabbi nagaan biyyatti nuu galchi yaa rabbi hundumaa yaa rabbi hundaafuu furmaata yaa rabbi fidi yaa rabbi umrii dheertuu yaa rabbi riskii bal'oo nuu kenni yaa rabbi du'aa dheeressinee umrii nu dheeressi riskii illee nu bal'isi. على الله أعلم بالله التوفيق. سبحانك ربي عزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا اللهم صل وسلم على نبينا محمد. share like subscribe godhaa warra gara TikTokitiin nu hordoftan hordofaa siin jaallanna ittiin kaffaltanuu mee maalumaaf nama jajjabeessuu diddufee isin ijoollee fi amma argaan keessan jennata fordoosi haa taatu. Yaa obboleewwan qaqqaalii uummata yoo nama sirratti waan kheyrii dubbate nama laaltanu ani irra caala du'aa sinii godhamee maal nu wallaaltudha maaliin beekaa miti. Du'aan immoo dhuka baadati. Nabii keenyatti du'aayin dhuka baadati jedhee kanaafi sallallahu alaihi wasallam du'aayin arrabni keenya leenji'uun zikriin leenji'uun wallaahi itti fayyadamna. Rabbi arraba keenya zikriidhaan du'aadhaan nuuf haa leenjisu. Hamtuu nun dubbisin rabbi hamtuu nun hojjechiisin kan hamtuu nutti hojjetu rabbiin ija isaa luka isaa achumatti nurraa haa qabu rabbiin nu immoo rabbiin kheyrii amma jirrutti nama kheyrii kassabatee addunyaa kanarraa ka'u silaa kana sitti hafu rabbi malee hin jiru gaafa laadii gadi buune rabbiin achitti nu hongeessiniiti gaafa sana rabbi qabrii keenya qabrii nuuraa caffee keessa caffee jannataa rabbi nuu godhee jannataan nu gammachiisee rabbiin jawaaba qabrii kana keessa nu qabatamu nama jawaabee deebisee illee jannataan gammadu rabbi nu haa godhu ulaa azaabaa waan cinqii qabrii keessa jiru rabbiin badii gurraan dhageenya jaalla jaal rabbi nu agarsiisin yaa rabbii kiyya sitti maqaffannee jirra yaa rabbi azaaba qabriirra Cinqii irraa yaa Rabbi sitti maganfanne. Waan hojjenne fuunee, khayrii xiqqoo qabnu fuunee namaa kenninee, foon namaa nyaannee boru jahannama darbamuu yaa Rabbi sitti maganfanne. Yaa Rabbi, arrabni keenya khayrii malee hin dubbatin. Gooftaa ko, yaa Rabbii kiyyaa, yaa Rabbi, namni kun itoo du'a kana yaadate waliin miidhuu, waliin dararuu, zulmii walirratti hin dalagu. Garuu wallaahi namni kun du'a akka jirtu nun beekaa, hin dagata. Irra caalaan namaa hin dagata. Egaa warra du'a dagatuu miti, warra du'a sodaatuu miti, warra du'aaf qophaa'u Rabbi nu haa godhu. Allaahumma salli wa sallim alaa nabiinaa Muhammad. Si dheeressee, dhiifama. Kanaafuu aamin jedha. Share, like, subscribe godha. Hajirii argattu. Ilaa harkaan keessan jannata keessatti, ilaa Rabbi jannata alfirdootti wal nu agarsiisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.